Ashirraaqee machaara koo gaya mi'eessoo dubbisee habroo irraan bayaa bookeetta baddee asabootaa ji halkan guyyaa hin jedhu yoomiin isiniif taaya. Dhugaa dubbata malee Oromoon hin sobbu akkam fayyaa jirtu matti warri qalamsu. Isin akkam jirtu harargee warra keessa alagaa boolla keessaa muddamee shoo keessaa argaa keessanii miti foolii keessan deessaa. Yoo maqaa kee dhagee gurrina shoo keessaa jiroo biyya boodaa maaliifin si dhoksaa akkam jirtan jedhee gammachuu koo ibseera. Rabbii si bal'isee keessa kee diriirsee warra mi'eessoo achumaan dubbisee sanyii alii birraa hambisee eebbise. Akkamiin bareeda lammii malee isinoo jirtu sanyii koo hirna waraanuuf jiraadha haraa fi barullee. Ebbaan jira warra ebbaan baay'ee baganuuf jiraatan haraan isin ga'e kana booda hin jiraadhu yeroo hunda deebachaa deemee dhuga malee warra bishaan gurraachaa garuu hedduun dhugu akka qurxummii fi raachaa. Isin hin daganne warra harargee baabadannoo koo dhaqee buraan baa qilleensa keessanii daawwaa namaaf ta'aa qabsoo dhabdan malee maaltu isin ga'e alagaanuu sodaatee raasitti irraa goraatee miti gaafatti ijoollee harumaa fi dibanaan jettee eeguun ta'uun gore. Eenyutu wal sodaatee fiigee wal jalaa dhiyeesse deemiti gaafatti oofee daawwataa Kero mata de dina biya basa akkam fayyaa jirtu hundi wallahi darjaalalli keessan adda sanyii alii birraa yommuu jiraadha kana nyaamaaru. Dachiin teenya bal'oo keessan amnaannee kaadhamilee dhageetti naaf haasee salaamata kiyyamee biraan naaf ga'e qullubbii feereera hunda jaandayya. Harkaa fi harma muraa eenyutu simoota siidaa yaadannoo kee handoolle keessa mul'ata. Nama garaaf du'e eenyutu waan mataa isa sabaaf du'e seenaatu yaadataa sanyii abiraan qal'oo eenyutu irraanfataa. Hurzoo fi dirree dawaa kombolchaa beera akkam jirtan jedhee isin simadheera. Warree jarsa gooroo fi cinaaqsan kombolchaa hundiin shubbisaa baabbilee fi ammarreessa maaliif hin hambisaa irreessa ba'ee kurfaa callee dubbisaa akkam jirtan jedhee gammachuu koo ibseera. Gabayaa fuula hin dhagin na duraa qullaa hin ta'in jedhee warri malkaa balloomee akkam jirtan nuti waliif tola. Badis fichee dhaqeen irra gora miidhagaa harargee baa gursum jaarso nuti sin daalanna onne qulqulluudhaa dhiiga koo maalo gursum erar fursu akkam jirtu jennee ijoollee abran qalloo harka isin fuuneera ba'aa fidhiyaa ta'uun keessumatti lafti bal'ina ibsuuf malee harargeen lamaa miti harargeen wal hin qoodu hundi wal jaalata addaa wal hin qoodu barbaadee wal gaafataa gaafa gaddaa fi gammachuu wal cina dhaabbataa homaa irraan shakku abbaan keenya tokko addaa wal hin qoodu warri elemuu galtu arsomaa qoricha isa gaafa rakkoo ilmaan harargee qaradhumee mandaa jabaattee balmannaan ni argatta taanga kanaaf yartuun abdiillee barana sitti wacaa. Ilma namaa miti loofireen kenna iddaa waadamaa mootummaa dhufaa dabraatiin uummanni harargee samaalmaaf wareeramaa moo harargeen Oromoo miti fixuufitti wal taatanii anu beeka waan kanaan nu ga'e harargee namni uumaan hungoone nuutu adda facee ofiin of dha'ee gurguddoota ture nuti bara sanaa garuu haphanneerra falli maal jaran lubbuuwwan qaqqaalii warra biyyaaf ta'u gaafa nurraa dhuman garaan tasa hin ta'u kotta akka isaa goonu wal haa dhageeffannu wallaalaa keenya qabannee haa gorfannu adda faca'uu dhiifnee harkaa wal qabannu. Abdi harar duraanu abdiidha harargeen duraanu harargeedha waa deebitee harargee hin taatu jabaadhaan abdiraadhaa hamma wal agarru.